Ashama harka fuunee daawwattaa fi hordoftoota keenya, akkam jirtan? Nagaa keessanii? Nagaa galata Rabbii, an nagaa kodha. Isinillee bakka jirtanitti nagaan keessanii yaa baay'atu. Egaa daawwattaa fi hordoftoota keenya, dhugaa Rabbii ani wanti kun gara kana akka dhufu hin yaadne ani. Maal jettanii, Minyoot illee taate Raajuun illee ta'ee akka mana kanaa ba'an, karaa isaan mana kanaa ba'an tooftaa malaafii jira malee, waan kana immoo Raajuun illee ni beekti. Minyoot qofatu hin beeku. Minyoot immoo nama hin dhageessu. Waan ishiidhaa yaadamee hojjetame akka waan biraatti itti fakkaatee, ganaa immoo nutti iyyitee maazarii fa'aa akka dhagaan gootee innis itti himuu hin barbaanne. Garuu caaf caafii akka beektu gochuutti jirra tureeyyu. Garuu ishinumaa nuuf haamutti hin jirtu. Ammas taanaan immoo daawwataa fi hojjeste keenya wanti hin nafnedha. Garuu Minyoot gara biyyaa ni galti taanaan nu kana barbaanna. Armin akkuma jirtu biyya mana Itoophiyaatti hin galti taanaan waan ishii baasuudhaaf cinqamu tokko hin jiru, kan Raajuu qofaan itti yaada jechuudha. Duraan garuu Minyoot illee ta'ee Raajuun illee ta'anii lamaanuu akka mana kanaa ba'aniif, bakka waan Minyoot ni dhiisna, ishiin nagaadhaan haa galtu. Waannaan ishiin gallaan kan Raajuu immoo waliigallee Raajuu wajjin akka ba'u tooftaa biraa barbaaddanna jechuudha. Hanga hamma baay'ee tokko yaallee jirra, nu tasaakkaane. Ammallee namtichi illee gara kiyya jira. Akka amma jiru keessatti namtichi gara kiyya jira. Waan ittiin sosodaadhu argadheen jiraani. Garuu yoo boodanatti jijjiiramuu baate waan jecha xiqqoo wayiin argadhe sababbi saniitiin sossodaachisaa akka inni mana kana Raajuu baasu gochaan jira. Yoo naa milkaa'e milkaa'ee, innilleen kan Minyoot kana garuu arra akkanatti of ajjeesuudhaaf hanga kaatu kana ani gonkumaa hin yaadne ture. Irgix hidhamanii taa'uun ani miti, hidhamtee akkanatti teessee jechuun yaa harkaaf miila hidhamtee osoo hin taane manni itti cufamee taa'aa jirti malee harkaaf miila hidhamte miti. Garuu immoo bakka nan beeka bakka ishii bu'ee osoo itti yaade, daawwataa fi hordoftoota keenya, waa meeqatu jira. Maatii ofii qarqaaruutu jira, hojjettee bakka jiran ture ni beektan sinillee. Amma kanatti teessee miti, maatiidhaa ofiifuu tahaa hin jirtu. Garuu harmeen waan hunda sirreesseef hin jira, waan hunda qoqqobbeesseef hin jira, waan fudhattee galtu hunda jaayis godheef hin jira. Ishiin garuu kana hin beektu, amma reefutti himte malee jechuudha. Kanaafuu kana cinqeenii innaa yookiin immoo kan Raajuun kilaasii kiyya maa seenaa kan jedhe sana cinqamte waan kana yaadde. Kana yaaduu ishii sanatti immoo sababii kan kooti waan ta'eef yamir baay'ee tokko rifadhe jechuun jiramti ani gonguma sijjemmar iyyuu taanaan ani guyyaa tokkollee sijjemmar Minyoot irratti tonkolii yaaduu hin barbaadu. Maaliif hojjette, daawwataa fi hordoftoota keenya, ani Minyoot waan jabaa, waan xiqqaa, waan guddaa, waan hunda wajjin dabarsinee jirra. Bakka kanaafuu ani tonkolii akkana sijjemmar hin yaadu. Ishiin garuu waan tonkolii kana irratti yaada itti fakkaatee bexaam itti natti gadditee jirti. Hanga of ajjeesu yookiin immoo waan kana itti yaaduu deemte kana bakka akkamitti gaaddiseen illee natti cakkanti jettee yaaddeeti nan beekaan. Garuu ani yoomiyyuu taanaan Minyoota irratti waan akkanaa kana gochuuf hin yaadu. Isin jemmar Raajuu wajjin walii galleeti. Akkas yoo bakka jiraamtire ani akka kiyya Minyoota illee baatee wajjaa ishee hojjechachaa, maatii ishee illee akka barbaaddetti qarqaaraa, bakka freedom taatee akka jiraattuuf malee, yookiin immoo bakka akka duraanii sana salaamii argannee ni jiraanna taanaan na gammachiisaa ture. Garuu immoo akka duraanii sana salaamii argannee jiraachuutti waan hin jirreefu osoo Minyoot illee ta'e Raajuunis ta'e mana kanaa ba'an jedhetan yaadetan malee akka Minyoot akkanatti of ajjeestuuf yaadee yookiin immoo yaada kana beekaaf akka Minyoot jibbamtuuf yaadee miti. Maaliif jettan, Raajuu wajjin walitti dubbannee walii gallee isaan lamaan akka ba'anii freedom argataniif malee waa biraaf miti. Dubbiin akkanaan yaade osoo hin taane taqraanii taate dubbiin si jammariyyuu taanaan jechuudha. Akka ishiin cinqamtee akkana taatuuf osoo hin taane armeen akkatti aartee akkamitti waan akkanaa kana isaan hojjetanii, akkamitti waan akkanaa kana isaan yaadan jettee jibbiteeni mana kana akka baastuuf malee gaafii akkanaa kana dheeressitee armeen ni gaafattee anallee na gaafattee dheeyyaan isaan lamaan gosuma jibbitee mana kanaa baastee jedhee yaadu ture. Bakka dubbiin garuu akkas hin taane, armeen achi ni baasteeni kaza bakka mana jiraattu keessa sana baastee normal akkuma amma normal taa'aa jirtu kana akka teessu gooteeni, Raajuun immoo bakkuma duraanii sana jira. Inni bakka daawwataa fi hordoftoota keenya. An beeku bakka ishiidhaaf hamma yoomiyyuu taanaan nan amantu. Garuu daggannatu viidiyoon waraabamee jiraachuu isaatti nu fayyada. Ishiin immoo afaan Oromoo hin beektu kanaaf malee bakka Amaariffatti haasofne malee ishiin afaan Oromoo waan hin beekneef naaf haamuu hin dandeessu. Na bakka mucaan osoo waa tokko taate ani yoomiyyuu taanaan ofitti ta'uu hin danda'u ture yemmuu. Innaa taphataa fi waan akkanaa kana ishii irratti hin yaadu. Garuu ishiidhaaf garuu waan yaade itti fakkaachaa jira daawwataa fi hordoftoota keenya. Chaan beeku ani. Hundaafuu waan hundumtuu ni sirraa. Isinis rabbii keessan naa kadhadhaadha. Anis wanti hundumtuu akkasirraa ta'e akkuma duraanii keenya nagaa akka argannu rabbii koo nan kadhadha. Innaa yamir bakka wanti hundumtuu ni darba akkanatti hin naafu. Guyyaan ishii kalee sunillee dabarteet ishii har'a bira geenye mitire. Kanarraatu illee dabarteen ishii borummoo kan shaggaa taate illee arguu dandeenya jedhee sana abdii qaba. Na hundaafuu wanti hundumtuu humnaa kiyyaan ol ta'ee jira garuu. Gosa keenya wanti hundumtuu iyyuu ni darban jedhaanii. Innaa ani ishiis ta'e isas ta'e miidhuuf osoo hin taane akka mana kana isaan ba'aniifan kana godhe garuu dubbiin gara sana naa deemuutti hin jirtu. Harmeen illee asumatti isaan sirreessuu raajuun illee akka maatii isaa wajjin haraaramu minyoota illee biyyatti erguu akkas akkas yaaddi akkasis taanaan baay'ee tokko gammada rabbiin kun waan akkasii sana nu haa taasisu. Innaa wanti hundumtuu nuuf haa milkaa'u jedhaanii. Namicha kan Maal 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 akka ishee jinni maal maal maaltu siyaasa mucaa mucaa maal isaati? Eh? Mucaa kan naan jettu gizee na laaltu dhiira sitti fakkaadhaan. Mucayyoo ati maaluma isaati maali irrabtu hirriba qabdu ati ganamaa ni bootta galgala ni bootta guyyaa ni bootta mani ni bootta maali ati maaluma ciqin maali kan hundaa si ga'e maali? Maaltu naqe? Kai kai rafem kai kai rafem kai rafem kai maali ati sa'aata namni irra faan beektu ati teeteetuma nyam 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 qam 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 jechaa oolta maali ati maali isaa maali maali hirriba qabdu ijji teetun tun hirriba qabdu ijji teetun hirriba qabdu kalaas. Itoo ati jirtu hirriba maaltu Ganama nama teeteetu qaba? Itoo ati mana kana jirtu hirriba maaltu nama qaba si jammar? Maali bal'ifattee raftaa inumaan ani ofirraa dakasii yoo asirraa eega waan seenuuf yoo amma hunda eega ati akkatti bexxeqetteetiin akkatti Si jammar ati na takataatalaa jirta mooyi? Akkatti bexxeqettee raftu. Qoy na Maal takataatalaa akkatti jirta? gara addeessoo rafti maal cinqin maal sitti dhufee akkatti ganama si kaateetumaa nyam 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 galgalas kaateetumaa nyam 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 guyyaa si halkan sa'a walakkaa halkan sa'a 7 8 amma nam tokko minyoota rafaa jira raajuu rafaa jira harmeen tee rafaa jirti gaaddisee an amma sagalee dhagee maaluma akkana godhatu gurra kiyya moo maali maali jedheetiin hoo itti ol ba'u kunoo teeteetiin qam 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 jette maali kai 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 kai. Waan sin galchine keessa hin seenin bakka ati maal gochuu as dhufte si jammar bakka ati taa'uu qabdu ma hin beekaa jirtu ati. Akkami bakka ati taa'uu qabdu As deemaa taa'uu hin hin qabdu bakka maal gochuu dhufte as? Sagalee tee dhagee sagalee teetti maqaa sagalee tee amma. Innaa ani mana Gurra keessaa nama iyyite sagaleen tee gurra keessaa akkasi nama qillifte eessarra Ani mana eessa keessa hirriba qabdu. Haasa'uu Maaltu danda'u? sitti si bocha sama maaltu maaliif godha? Maal si galchu? Kai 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 magare kai fattaalummaa qabate shirumaaf yeroo hunda teeteetumaa nyam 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 jetti waan isin nyam biftu beeku. Sharri maal Si waan sin galchine keessa sharri maal maal ati sharri maal tolfatee deema kai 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 deema gadi bai maal na tuqi jette lukkuu na boona tuqin jette maal tuqi na tuqi. Sammuu keessa sirriidha garuu. Seetuu sirrii miti kiyya keetuu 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 qaxaaxame keessirri jira. Namni halkan tan namni maraataa yoo taate namni sa'a tana ka'ee maraataa sa'a tana rafaa jira. Maaluma ati maali maali. Waan sin galchine keessa hin seenne. Hayya yeroo hin jedhu yeroo kaa'e yeroo sana ka'e gabbee hayya hayya hayya. Nan tuqinaan harkaan. Hundee. Maal maal gootu maal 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 si gootu galchu? kan maal gootu. Maal si galchu hin jedhu? Hundee. Saan maal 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 gootu mucaa Ani amma ishiin irraa deemaan. Eessa deemaa ka'e ka'e gabbee. Hundee. Ka'e seen gurbaan. Ani as taa'uun Ka'e seen barbaada. tashaala wal amma kan walitti akkatti walitti caccabsoo ati kate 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 walitti Ani maraa walitti. barbaade taa'uu hin danda'u. Huccuutti walitti mara kate kate walitti marii tuni walitti. Ka'e gabbee. Dhugamu. Deemi Dhugamu sinaa deemi barbaada. maali. Kana baastu ilaala. Maaluma nyaatti jedha wanni yeroo suni maal hirriiba hin qabdu. Teeteetu maal maal ati BBC dha maal maal dabarsite mee addunyaa sana eenyu mormaadha. Maal si galchee sin jette ani mee Ati anuma yaadda kalaas anuma kana akkamitti akka baaftu akkam akka gootu kalaas kalaas kanaaf hirriibsi hin qabne hirriibsi hin qabu homa kiyyaaf teeteetu maal asuma teettee kalaas sharri mala shirri shiruma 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 akkatti guduunfite shiruma sharri. Maaloo na dhiisa irraa waan ismuumee bakka ani. Kai kai kalaas dhiise kai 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 si galabata moo si haa galabatu kai deebi deebi. Deemuma afaan deemaa itti baasee ulee. Indee. Ammoo tana maaluma isaa. Fayyaan qabu Fayyaa ni qaba kan situ fayyaa hin qabne. Maafan ta'an indee as bira maafan akka ta'e beektaan. Maafan akkas ta'aa jiru? Maal inni wanta taseetuuf sharrii teetta maal wanta taseetuuf maal maal taseetu duba tammas. Keelii taseetta duba maal maal as naa goota meesi taatana. Tayyee osoo amma kenna kenna jettu dhiira kenna. Tayyee. Maas Si huute akkas huute huute. Arme yaana naa hutu ati maas Kabajaa ta'e ta'e kabajaa ta'e kabajaan gabbee. Maaloon mataan dhukkubaa jiran irraa deeman. Maal ofii ofii mataa of dhukkubsita anas dhukkubsitu mataa ofumaa ofitti dhukkubsita. Maal sa'a namni maal asii goota mee maal asii Maaltu si galche qaadi waan kentu. Maaltu nan galchi dalagaatii taayi dalagaatii maaltu nan galchini maaltu si galchi maaltu galchi maal isiin nama deemtu laa deebii isiin nama deemtu maaltu si galchi maaltu galchi. Suma keetti nama fannaan. Kai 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 gabbee kai kai kai. Enjoo maaf hanga indee or badi bayat kan natti dhufaa jiru si malee ani si bira hin dhufne miti indee. Hai. Ah kai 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 si liqimsaa waan kai akkatti si dhugaa waan deemu. Mana kana keessaa namni mataan jabaatu si qofa. Wayne gizaa akkanaa kana arme nagar. Laal laal namni mataan jabaatu mana kana keessaa si takkitti dhabu. Namni akkatti na dura dhaabata akka muka silkiitti na dura Akka dhaabata. barbaadde siin ta'u kaan hin ta'u yoo. Raadiyoon kaayee achi taa'ee naan dhimma ta'a. Kaayee dhaabbatu naan dhimma dhaabatu. Raadiyoon dhaabbatee. Minyoota akkas ati ammoo akkamatti qaxaa na dura dhaabbatteetiin qaanyee waan jedhan rabbi si bira oolcheen buyyila. Kaayee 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 magabbaa itti maatee. Kaayee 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 kaayee. Kaayee maal maal kaayee maal yaa maa si'u amma kaayee kaayee. Ani natti Kaayee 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 lan jedhama. Maal. Qoy qoy. Maal.